ورحمة الله وبركاته. Kuni darsii keenya kan tajwiida kitaaba Tajwiid Ulmusawwar kan Dr. Eyman irraa barannu juz'ii takkaffaadhaati. Boqonnaa lammaffaarra jirraa jechuudha. Boqonnaan jalqabaa kan Alqur'aanul Kariim jedhu xumurree turre, amma waanii fi agartee darsii keenyaa wajjin wal qabatu boqonnaa lammaffaa mata duree ilmu tajwiid, barnoota tajwiidaa yookaan beekumsa tajwiidaa jedhurra jirraa jechuudha. Boqonnaa kana jala irratti wanni fi argannu mata dureelee hanga shanii takka arganna. Mata dureen kun kan jalqabaa ta'riifu ilmi tajwiid jedha. Mata dureen lammaffaa immoo allaxnu fi tilaawati alqur'aani alkariim. Sadaffaan xukmu liltizaami bittajwiid. Afraffaan xukmu qiraa'ati alqur'aani alkariim بالألحان الموسيقية جاء. شنفا في خطمرة سرعات التلاوة جاء. متدريلي شنن كان بقنا علم التجويد جلتي أرجنا جتشودا إن شاء الله شوفيسا قافا بكيسا جينيا تكتكن Tajwiida jechuun akka lugaatti at-tahsiinu tolchuudha. Ni ja'ama jawwada yujawwidu tolche tolchuu, jawwada tolche yujawwidu ni tolche ja'ama. Akka hiikkaan isaa hassana yuhassinu jechuudhaan takkaa jechuudha. Tolche yuhassinu ni tolche jechuudha. Kanaafuu tajwiida jechuun akka lugaatti tolchuu jechuudha. Wa fil istilaahi ammoo warra tajwiidaa biratti istilaahatti تجويد جتون هو علم يعرف به، هو تجويد جتون علم بكم سيعرف به إسان هبتمو يخاه إسان برتمو النطق الصحيح دبين سري لا للحروف العربية قبيلي عربية لاتف قبيلي أفان عربا دبي سري إسي دبتو لاف بكم سيسان برتموني تجويد جأن وري اصطلاحا يخاه وري تجويدا. تجويد jechuun warra istilaahaa biratti huwa cilmun inni beekumsa yucrafu bihi kan isaan baratamu annutqu dubbiin as-saxiixu dubbiin sirriidha. Dubbii sirrii hoggaa jennu dubbii sirrii maaliif taatan lilxuruufi alcarabiyya qubeelee carabiyyaadhaatiif tan taate dubbii sirriidhaa qubeelee carabaa tana dubbatuudhaaf barnoota ittiin barataniini maal ja'an tajwiida ja'anii jechuudha. وذلك سني بمعرفة مخارجها أكيد برتمو دبي سري سنكت برتمو بمعرفة مخارجها الدولة إسين الرابات بيخوداني وصفاتها أكاتا إسين اتجاءمتو هبتوداني بروداني صفة سنوتمي في تم جنان وصفاتها الذاتية أكاتا صفة ذاتاتي في والعرضية صفة يرو يرو إردفتو يتشوكو بيرة. Akkasuma wamaa yansha'u anhaa min ahkaam sifa san irraa ammas ahkaama yookaan hukmiilee garagaraa tan irraa uumamtu tan irraa argamtu murtii isii hubatuudhaani qubee san akkaataa isiin itti ja'amtu tasirriidhaa baratanii jechuudha. Kanaatu maal ja'ama warra tajwiidaa biratti tajwiida ja'ama. Wadhaalika suni jeeraan sii deebi'aa. Dubbii sirriidhaa kanii fi beekumsa baratan beekumsa tajwiidaa kanaan baratan jechuudha. Dubbii sirrii tan qubee carabaadhaa akki itti baratan bimacrifati makaarijihaa baratuudhaan iddoolee isiin irraa baatu qubeessan jechuudha. Wasifaatihaa akkaataa isiin itti baatu ammaas akkaataan sun taataatii fi ta'ardii ja'anii jirti. Tan yeroo yeroo irra dhuftu jechuudha. Ta'ardii jechuun ta dhaataa jechuun ta yeroo cufa wajjin jirtu jechuudha. تذاتاتي في تعرضي تنمل الآسماس صفة نرى وما ينشأ عنها من أحكام جي وان إسير أمم هقاني في إسين رفتسن شفاه إدغامته إخفاءته إظهارته أكاتا إرى أمم صفة هنداه إسيسا برتو راني علمي تجويداسا برني إسيسني تيتم الجأمة تجويد جأمة جي وريني في أغرتي تجويدا. Hayyee maalummaa tajwiidaa yookaan tajwiida jechuu hoggaanii fi ibsa isaa akkana ilaallu. Maal jedhe isa kanarratti tajwiida jechuu bal'isee laaluudhaaf abbaan kitaaba Ibnul Jazariidhaa kanii fi nashri jedhamu irraa waan tajwiidaa wajjin wal qabatu asirra nuu fide jechuudha. Qaala al-Imaam Ibnul Jazarii fi nashr. Ibnul Jazariin ni jedhee kitaaba isaa nashri keessatti. Walaa a'lamu sababan, ani waan beeku sababa tokko, libuluughi nihaayati al-itqaan, honga xumura tolchachuudhaa, wattajwiidi sirreessuudhaa fi bareechuudhaa gayuudhaa waan nama ittiin geessisaa hin beeku sababa tokkollee. ووصول غاية التصحيح تكم أما اللي جهو هونغاني في سريفتوداتي في والتسديد كده سريتي بريتشني تولشني قرآن أوفودا تجويد سريتي هبتشودا واهم بيخوجا أنيو إمام جزرين waan sababa akka gaaritti qur'aana tolchuudhaaf nama gargaara an hin beeku jechuu hiikkaan isii gabaabinaan. Yoo maal taate malee, misla riyaadatil alsuni, fakkii akka leenjii arrabaarra waan takkallee waan sababa namaaf tahaa hin beeku. Leenjii arrabaa hoggaa jedhu waan takka sirreeffatuudhaaf hoggaanii fi agartee qabatte maalummaa isii yookaan akkaataa isiin sirrii itti ja'amtuu sammutti hoggaa qabatte akkaataa sammuu san arrabaan deddeebistee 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 sirreessuurra waan agartee tajwiida sirreeffachuudhaaf quraana bareeffachuudhaaf nama gargaaru takkallee hin beeku jedha. Fakkeenyaaf raan ni furdata. Ati raa kana furdisuu hin dandeessu. Arrahmaani jetta. Raa furdatu kana sirreeffatuudhaaf wanni akka gaariitti nama gargaaraa jechuu. Arra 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 osuma jettee raan kun bakka itti furdatu eega sammuu qabattee booda irra deddeebitee ututi qabattaa wanni akkasitti nama gargaaraa takkallee hin jirtu jedhe. Wattakraari ammallee irra deddeebi'uu wanni akka irra deddeebi'uun nama gargaaru yookaan bakka irra bareedduudhaatiin nama gahu hin jirtu. على اللفظ المتلقى لفظي fudhatamtu من فم المحسن namicha agartee afaan qur'aana nama sirritti tolchee qara'uutirraa lafzii fudhatamtee ittiin booda irra deddeebi'uurra wanni agartee qur'aana namaaf sirreessaa yookaan bakka honga sirreeffatuudha nama qur'aana akkaan beeku tahuudhatti namaan gayaa takkallee nuu hin jirtu akka agartee irra deddeebi'uudhaatii fi afaaniin arrabaan deddeebisuurra wanni akkaan gaariidha hin jirtu ja eenyu Ibnul Jazarii ja. فليس التجويد أمو تجويد جتشون هقوم كنا جنوه تجويد جتشون وان تاني جا بتمضيغ اللسان الربا نياتشو واهن تاني جا أكنا جتشون وقا كنا جو مال جتشو جنان تمضيغ جتشون ما تأفاني كبوتي قرآن قرأوا يخافو دبي قرآن لفظي قرآن تناكستي قرؤون وتجويدا متي أكنا مدموچو أفاني كبو. فكينياف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أكنا ما وافاني كبو جتشو أكستي قرؤون وتجويد الراهيمتي نين تولتجي إفدركي أكسي قرأ جتشو. ولا بتقعير الفم أما اللي أماس تقعير جتشون أصل نساء قبوسو جتشو تعميقه جتشو وهقا دبي دبة قبوسو رامتي. تقعر رجل بالكلام جاء عرمني أكنا جتشون لاغا خيسا هاسوي هاسوسا جتشو هقاني في قرآن قرأو أكم قرأ جتشو نمتشي أغرتي دوغورة تغيير الفمي خنق أبو قبي هندا أكوان لاغا خيسا باتوتي ضغطي زائدة لاغا خيسا الدبليق قرأ جتشو سنلي واتجويدا متفكني سي كم جنان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم افدرر ويتشهدو أكوان قبين هندي لاغو مخيسا باتوتي ضغطي يخاو هم نترفي لا سقلي لاغا خيسا تدبلي جتشو سنلي وأغرتي تجويد الراهيم تيجا. ولا بتعويج الفك أما اللي أما دبسو رانيمتي أكنا جتشون قبي هندا أكوان إسين إمالة قبدوتي قرأوا إمالة ما لا إمالة فيه جان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هقوشوفا أما دبسو يتشو هقاني في أغرتي قرآن قرأوا كن اللي وتجويدا متيجا. ولا بترعيد الصوت أما اللي سقلي هولتشيسون وتجويد الرأي متي. Akkas jechuun a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim akkana jechuudha jedhan. Kuni wanni agartee inni jibbameef isa kana keessa if dirquudhaatu jira. Kanaafi gaarii miti tahee jedhan. Garuu ammoo yoonii fi hoggaan akkas taatu, fakkeenyaaf hoggaa Qur'aana osoo qaraatuu khushuu'ni si dhufe, osoo Qur'aana gallallaaltuu Rabbi sodaan si dhufte, osuma gallallaaltuu sagaleen hoollachuun akkasii ni jirti. Ta akkasitti hollannaa gosa tanaatii miti baanan. Tan tolfatee jechuun guutumaa guututtuu sagaluma isaattuu akkas godhee itti yaadee qarrrr godhaa oofu saniitu sunilleen jibbamaadha. Sunilleen tajwiida irraa miti jedha abbaan kitaaba kanaa, akkasuma Ibnul Jazariin jechuudha. Walaa bitamxiixi shaddi, harkisuudhaanii miti jemmallee shaddii. Harkisaan gaa akkuma dubbannee turree darsiilee biraa keessatti jechuudha. Gunnaadhaa fi itti dhufuuf jiraanna. Maddii qofa biratti jirti. Gunnaa fi maddii qofa biratti. Tashaddii biraatun tajwiida irraa miti jedha. Akkas jechuun akkam jennaan hoggaa shaddii harki akkam godha? A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Hoggaanii fi agartee shaddii harka cufaahu akka waan shaddiin tun dheeraattuutti dheereessee irra tura jechuudha. Kunis tajwiidaa miti jedha. Walaa bitaqxiicil maddi, ammallee maddii cicciruun, maddii addaan cicciruun tajwiida irraa miti jedha. Tajwiida maali? Maddii addaan cicciruu hoggaa jiru akkam jechuudha? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu jechuu. Cicciraan tana jechuu. Kunilleen tajwiida irraa miti. Kuni maaliif dhorkame jennaan alifii tokko bakka alifii tokkooti alifiin hedduun uumama, bakka yaa'ii tokko yaan hedduun uumama, waawii tokko ture waawiin hedduun irraa uumama maddii irratti, saniif sirrii miti jaan tanaas. Kunilleen tajwiidaa miti jaa, tajwiida irraa miti jechuudha. Walaa bitaxniinil gunnaati, ammallee gunnaa niinniin godhuudhaanii miti jechuudha. Gunnaa sosossoosu tajwiida jechuun akkami jennaan kun bakkaanii fi agartee qubeen shaddii qabdu ta gunnaa qabdu dhufte nuunii fi miimiin faan amma yatasaa'aluun yookaan minal jinnati wan irra tutturanii jechuu tanaatitu kunis tajwiida irraa miti jedha. Walaa bihasramati raa'aat, ammallee hasramaa jechuun attadiiqu jechuu, dhiphisu jechuu. Bakka agartee raa'iin dhufetti sagalee ra'ii itti dhiphisuun illee tajwiida irraa miti. Sun akkamitti ta'a jennaan a'uudhu billaahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هقا رأي أركشوفة هم نترفيتنا بسم الله الرحمن الرحيم. Bakka hanga bakka isiitti dhiphisee akka isiin silaa sagaleen hin dhageemne godhuu takkarraan gayaa, kunis waa tajwiida irraa miti ija abbaan kitaabaa. Qiraa'atan, qiraatii tan amma asii olitti dubbanne tana baaneeti, tanfiru anha xibaac, xabi'ummaanuu irraa baqattu, irraa dheessitu. Watamujjuha alquluubu wal asmac, tan qalbiidhaa fi gurrileen yookaan dhagayaalleen jibbitu ta akkanaa tanaami tajwiida jechuun. Bal tajwiida jechuun alqiraa'atu sahla, qaraatii laaftuu, alcadbatu alxulwatu allatiifa, jiituu mi'ooytuu laaftuu taateetiitu tajwiida je'amaa. Tan namicha qara'urra kan dhaggeeffatu itti qanani'u, itti toltu jechuudha. Qaraatii bareedduu santu tajwiida je'ama. Tan osoo abbichi qara'u hanga ittiif dararu miti, harraa dhaggeeffatu itti daran irraa cinqamu san tajwiidaami jechuudha. Nama garii isaa qara'u if cinqu kana laalteeti ati isa daran rakkatta. Maaliif akka ittiif darara jette? Tun cuftinuu takka fusahaa kalaama fushaadhaa kanii fi arabni qara'urraa. Sagaleen badee deebi'e. Sagaleen kiyya? Cudbatul xulwatul latiifa erga jettanii as hin dhaga'amne. Allatii laa madgha fiihaa irratti. Eeywa. Qaraatii tajwiidaati jechuun jenne qiraa'atan qaraatiin amma asii olitti qaraatii tajwiidaati jechuun bal alqiraa'atu sahla qaraatii laaftuu alcadbatu alxulwatu allatiifa qaraatii jiituu mi'ooytuu bareedduu taateetu qaraatii tajwiidaan qara'an je'amaa jechuudha. Kanaafuu hoggaa garii nama isaa qara'uu dhageessu atii dhaggeeffatuutu isa qara'urra itti qanani'a jechuudha. Inni qara'uufaan maalayyaa waan tajwiida tolfateef. Nama garii ammoo if dirquudhaa fi cinqamuudhaa fi qaraatii maasii oliif fakkeenya isii kaafne kana isaa qara'u hoggaa dhageesse qaama isaa akkanatti hidhee afaan isaa kana gajjabeessee akka waan qur'aanni ifuma darar jechuu nama agarsiisuutti hoggaa inni qara'u agarte asii rakkatta jechuudha. Tajwiida jechuun akkasii miti jechuu jira abbaan kitaabaa. Allatii laa madda fiihaa walaa lawka qaraatii jiituu miidhayduu laaftuu bareedduu namichi qara'u caalaa namichi dhaggeeffatu irraa gammadu itti qanani'u takkasiisaniititu qaraatii tajwiidaatii je. Isii keessa hin jirre tan akka nama waa nyaattuutti qara'uudhaaf yookaahuu akka nama hodhorsuutti qara'uun akka nama agartee yookaahuu geengisuutti qara'uun keessa hin jirre jechuudha. Walaa ta'assufa walaa takallufa. Ta'assufaa fi takallufaa fi tasannucni isin cuftinuu if dirquun jechuun. Ta'assufaa, takallufaa, tasannucaa cuftii isiitu tanii fi agartee if dirquun keessa hin jirre jechuu qaraatii tajwiidaati jechuun. Walaa tanattuca jechuulleen tan daangaa ala keessa bahuun hin jirre jechuu ta keessa achi dabruun keessa hin jirre akkasuma tolfachuun jechuu innaaniin agartee bareecha jiru keessatti kutee tolfachuu haaree uummachuu takka jechuu. Walaa takhruju qaraatii tajwiidaati jechuun tan baane ammaas an xibaaci alcarabi xabiicaa carabaatirraa tan hin baaneetu qaraatii tajwiidaa jedhama. Wa kalaami alfusahaa ammallee haasawa warra agartee fushaadha haasawa ammaan tana lahjaa caamaa tana osoo hin tahin haasawa carabaa kan fushaatirraa kan hin baane jechuudha. Haasawa adda bahaa kanii fi bayaana qabu jechuudha. Kan akka quraanaatti haasawan jechuudha. Kalaamul fushaa jedhanii ni beekama. Biwajhin min wujuuhil qiraa'aati wal adaa haruma hundaanuu karaa karaarraa ta'e hundaanuu karaa karaa qaraatiileerraa ta'e cufaanuu kan xabiicaa carabaatii fi kalaama fushaarraa hin baaneetiitu qaraatii tajwiidaa jedhama. Qaraatii jiituu, miidhayduu, bareedduu akkuma nama hoggaa haasahuutti qara'u garuu sagaleedhaan miidhaysu tajwiidaan daran bareechu. Sanumaatiitu qaraatii tajwiidaa jedhama malee ta if dirqitu if darartu ta'e keessatti tottolfachuu yookaahuu ammoo osoo if dirqituu namaahuu jibbisiiftu qalbiin namaatii fi akkasuma ammallee gurrilleen dhagahuudhaaf jibbu tan akkasii suni qaraatii tajwiidaa hin jedhamtu jedha. Kanaaf gaa maalummaa tajwiidaati kan irra jirru tanaaf akkana gabballisee abbaan kitaabaatii fi Dr. Imanii fi akkasuma Ibnul Jazariin irraa dubbate. Insha Allah mata duree irraa kanarraa tokkichuma kana laallaa inninis kan taariifu tajwiid jedhu kanuma irratti raawwanna. Wanni irraan tana qaraane cunfaan isaa haga ammaan tana haasofne dilli kun irratti agartee ibsuma bal'aa godhuudhaaf malee wanni amma qaraane cunfinee hoggaa waliin qabnu mata duree taariifu tajwiid jedhu ibsa tajwiida yookaahu maalummaa tajwiidaa ka jedhu. Tajwiida jechuun akka lugaadhaatti attahsiinuu jenneen tolchuudhaa jenneen. Akka warra isxilaahaatti ammoo warra isxilaahaa hogguu jennu warra tajwiidaa biratti jechuudha. Ulamaa'ii warra tajwiidaa biratti hiikkaan tajwiidaa huwa cilmun yucrafu bihi jenne annutqu saxiix xuruuf alcarabiyya. Beekumsa isaan baratamuu jenne qubeen sirriitti dubbisuu beekumsa isaan baratamuu jenne sirriitti dubbachuun qubee arabaa. Qubee arabaa sirriitti dubbachuu beekumsa isaan barataniini maal jedhan jenne tajwiida jedhaniini jenne. Sun akkamitti qubee san baratan jennaan iddoo isiin irraa baatuu fi akkaataa isiin itti baatu baratuudhaan ha barataniini tajwiida jedhanii jenne wanni irra qaraanii cunfaan isii kana fakkaata. Insha Allah darsii itti aantu hanga nagaa walitti deebinu kana keessa barkaa rabbi nu haa kaayu warra qur'aana jiidhaa mi'aawaa laafaa gurra namaatittii fi qalbittillee tolu san qara'u rabbi nu haa taasisu ka rabbiin jaalatu kanii fi sahaabaarraa kara taabi'aa dabree akkasitti deemaa nu dhufe warra qara'u rabbi nu haa taasisu ka ikhlaasni keessa jiru kanii fi nabii keenya hordofuun keessa jirtu qaraatii akkasii warra qara'u rabbi nu haa godhu jecha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.